akkamitti irraa fagaatu waasi gaafadha. Dubartiin dhiira durbummaa irraa fudhate bichaa yaadatti jettee yaaddaati. no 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 waan nama onnee isirraa jaallatte yoo akka malee jaallattee akka malee awwadha mananii jedhanii ni caba onneessi no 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 durbummaa qofaa miti. Anis akkas jedhe argite. Amma inni sun bitaan na fakkaru durbummaa taanaan immoo na fakkaru deebi'an. namni nama yaadatuuf nama wanno jedhu hin jiru. Dhugama isin jedha bara wanno jedhu hin jiru isinii galee gatii kana ta'ee fi namni onnee kan kee keessa qabdu yeroo kaminuu onnee kan kee keessa jira. Inshaallah heerumillee haadha ijoollee 5 6 ta'i. Onnee kan kee keessa qabda tuma. Never onnee kan kee keessa qabda. Wallahi dhugaa isiniin jedhaan. Annama qormaata jaalala hedduu keessa taree jiru waan ta'eef bakka kana never ever. Wayinsi maadamanii bakka kanatti Abbaa ijoollee kan ta'e caalii isa irra miidhamte yookaan onnee kan ta'e keessa jiru nama biroo kan garaa kan keessa jiru su caala. Kan dhugaan jaalattee inni si dhabu haati isa dhabdu addaan baatan rooka rabbummaan walitti isin finne addaan baatan qalbiin achi onni jennaan osoo hakuma feete ilmoo feete horteeti nama san hin dagattu nama san jechuudha. Isin galee kanaaf jaaniini wanti isiin andoonaa waliin dabarsite ka yookaan wannoo caaluu danda'a kan Joon Daaneel caaluu hin danda'u. Ka Joon Daaneel caaluu hin danda'u wanti isiin andoonaa waliin nama dabarsite. Isin galee osoo andoonaa gubbaa dhabatee akkanatti doolaara kanatti gadi harcaase Joon Daaneel as keessa jiraannaan qaawumanni baheef qaawumanni galee hin barbaaddii jechuudha. Akkuma fete sootaa yaa rabbii. Intaane maaf hirkattee bakka wayititti haa jiraattu malee nama tokko dhugaan feeta taanaan qaawumanni bahu qaawumanni galu nama maqaa isaa kaasuu barbaaddaa jechuudha. This is true love jedhama afaan Ingiliffaan. True love. True history love jedhama. Haadha faaxee garuu lo'anii ammas laali an emmii wanna yaadadhu isa guyyaa rakkoo marqaa zayitiif barbarreedhaan nyaanne yaadadha guyyaatti isa gizee takka nyaanne jira sanii yaadadha Garumas isaas namni ati isaas barattee jaalatte kan isa caala oolmaas kan isa caala mallaqaanis waa bareeddinaanis kan isa caalu hin jiru. guutee jira garuu garuu yaadadhu namaan wallahi እኔ ፍቅሩ የለብኝም ግን ዋና ጎድ እንደገጠዋል ዋን ጋሪ ና ጎዴራ ነተ ሚለ ፋና ዲቄራ ወላሂ ሚለ የማሳጅ ና ጎዴራ ዱግደክ የማሳጅ ኦ ማይ ጋድ ማሳጅ ና ጎዴራ ስሪት ሲገለ ሰኒያ ታኒ ባራስ ያፊት ጋፊ ከናት ታው ዲላ እስለማን ካ ወልትን ቀብደኒ ማሳጅ ኒ ወልጎተኒ ዱደ ወልሱቁምተኒ ሰርባ ወልሱቁምተኒ አካም የዳበር ወንሱን እናንተ ጋፊ በከና ጋፊ ተባባ Interview nama gisee dhaga'u dugda masaajina godhe sarba masaajina godhe dhiiraaf dhalaan tokko mana keessa walganii obboleeyyan garaa waliin dhalatanuu hin taane yeroo ammaa obboleeyyan amansiisanii dhiiraa dhalaan tokko mana tokko keessa walganii firaasha tokko irratti miisaajji wal godhanii addaan deemu assabaqa. Indee tabeebchitiya. Sittiri makkatti maasaaj ol goone haadha faaxeekoo inni sheekaa miira keessan galu sheekni dafee si galee እና yeroo tagarata miila sheekota hayi kana sirraa qabu abiti maal taate sheekonni asirraa qabdi hayi sheeka inni miira keessan galu bibbaan gara allande ma sheeka yu asirra sheekonni asirratti hin deemti wallahi maal jechuudha bibtiti. Akkasitti yaada faaxeekoo sittiri makaa garuu ani dhugaa dubbachuudhaaf mucaan yaani yeroo baay'ee na dhuggatee beeka malee ani akkana wajjiniin waan wal haleeluu intini jenneen beeknu garuu guyyaa takka nin beekaa yaallee turre garuu tu immoo maasaajii godha beektaa maal yaaltan yaallee sodaanne bakka nikaa goona jennee sodaannee wal dhiisne wal haleeluu wal bira qaqqabnee wal haleeluudha dhiisne si Burangani gadi berarti sama gitu. Fudanne badan bitin fudanne ani badan bitin fudanne. Rosi Badan bitin fudanne ya. Ya dunggat cara bitin dunggat si amro ping baanda. Hai. Ani ini badan bitin fudanne. Wanno akka wanno san turtan jechuudha akka warra durii guys goshoo jedhaniitiin abbamaa fi haati fuudhanii intala takka dhiira kennan.
Timiran qabu. Abbaa fi haadha fuudhee intala tokko dhiiratti kennaa. Dhiirri sun intala san hin tuqu. Amaanaadha. Sargii bakka inni dhaqe malee hin dhattu. Boo'ee bakka inni dhaqe malee hin dhattu. Kunkaan abbaa fi haadhaan hin marraamtu isaan malee. Akkas turtanii isin. Nuti akkam turree haadha faaxee mucichi mataa jabaata dhungachuu qofa jaallata malee bakka haleellaa sananii sodaata. Wallaahi waqasaman billa. An dhiiraa garuu gaariidhaaf. Dhungannaan kuttee bara wanti maaltu jira bifti dhungoo booda bara homaan jiranii. Saadiyyee teenjoo. Ni keessa dhaabbatu mana kiyya dhufee ምናምን እንኳን akka egalee ጊዜን akkana garagalu ግጥም sana godhuun arkaa yoon ciisee jiraadhe bakka ciisetti na dhungatee deemaa dhufee. Wamaan hafne kaalee xiyya wamaan hafne barmee yaadadhu. Yaa guyyaa takka wajjin yaadadhu laal guyyaa takka lubbuu wajjin bullee ababaa kennaa gaa'is ijoolleen mana kanaa ababaa kennaa takkiin taphtaa godhaa takkiin na jalaa deema. Abaa guutaa gaa'is abaa guutaa. Guyyaa takka lubbuu ani finni mucaan imaana qaba siin jedheera. Okay booda karakkartaa kan imaana qaba wallahi suba dhugumaati haadha faaxee ani fatii nikaa gochuu qabnaan jedheen hedduu roomaansii beekaa beqqaaf nama fikiriiti. Kaza ጊዜን አኒ haadha faaxee koo akkasiin jedheen bakka ani nikaa godhachuu qabna miti ምናምን እንጀን ከዛም ቆይፈቱ ወረቃ ፍረዱ ቡሉ ሰዓቲ ሰነ ቡሉ ብርቂ ዳባ ፈደ ጋፈት ሲገለ ሲዱና ቡሉ ጋይስ ዋሮዝ ሲዱና ሲብራ ይርቴ ጀዲ ጋይስ ዋሮዝ ሲዱ አዎ ምንድነው ማለት እንጀት እናንተ ዋሮዝ ይንኪ ጅብዲ ታብታቢ ገሰኒ ቱማ ዋቀቲ no gone bar gone gadu